Amma atiin kun dhugaa. Ameerikaa yoo dhayte numa deebitaa naan jee namtichi. Wallaahi Ameerikumaa dhaquun fedhun jee. Fedhuu baattu duuba maal gaafattee naan jee. Aboo yaani na kanaan na rakkiseen dirqama kanaa isin gaafadhe malee ni isin ni yedhesi hin fedhu isin jee. Wanni an hawwe jee. Osoo namtichi kun afaan Ingiliz beeku. Sheekiyya keessa kun silaa Ingilizanyaa beeku. Gara san bira geessee jara san akka gorsu godha jee qaallicha kana duuba. Waa beekuu dhabuun akka nama gootus kiyyuma kanarra kanaa. Namni akka kiyyan maqaa ofii fuudhe hundi ammumarraa ka'ee qophii isa barbaachiftu akka godhu kiyyuma kanarraa karaatii fuudhuu barbaachisa. Bakka magaalaatis ni dhaqee, bakka namni bashannanaatti yaa'us ni dhaqee, bakka nan laalchifne illee ni dhaqee duuba. Bakka silaa protokoola sheekotiitiif hin taane illee ni dhaqee duuba. Laaluuf jarrabuuf duuba. Bakka hawaasni uummata sanii itti wal ga'u hunda ni dhaqe. Duuba maal rabbi na godhe? Mee waan rabbiin na garsiise fi waan ofiitti dhaqabe isinii hima haala hawaasni keenya irra jiru duuba. Hawaasni keenya akkan allaaletti bakka sadii yoo afurii qoodaman duuba. Yaa ummata keenya, namni keenya eegaa jiruu irra caaltu barbaaduudhaaf, yoo jiruu irra wayyaadhaa jiruu isaa keessatti waan irra wayyaa takka barbaaduudhaaf eega manaa gad ori'ee oolee bulee jira duuba. Namni meeqa waan irra wayyaatiin barbaade jee jidduma tanatti akka reefkatti doon irraa baharii darbamee fi kareefka isaa nuti hin argin jidduu zamana dheeraa lakkaawwate namni keenya duuba. Wama irra wayyaa takka barbaanna jedhanii. Sababaaniin ani asiitti deemeen isinii hima duuba. Sababaaniin asiitti deeme hawaasni keenya ka qonqoo barbaada biyyarraa faca'e sun heddummina keessa kheyriin hin dhabamtu. Osuma walitti tuulaman namoonni muraasni eega biyya Ameerikaa seenanii umriin isaanii zamanii isaan achiin lakkaawwatan amata 5rraa ilaa 8n doolaaruma 50 fi 100 aayyoo guddoo fi abbaa guddaadhaa bakka ergaa oolu. Hawaasa keenya kana waa'ee diinsaa maan tajaajille wanni iyyuu itti dhagayamee Markazu Tawfiiq hajaan markazni tokko argame duuba. Muslim Islamic Center jedhanii haa uummanni keenya godhatan duuba. Maqaan isaa hedduu guddaadha. Maqaan isaa kan inni amma himu kana namni nama tokko asirraa shorroysee Minnesootaan gahe walaala waalaa faami duuba. Markazni kaa dalage waalaa faami. Laakiin isa hoggalaalan ajaa'iba barakuma rabbiin itti guute duuba. Duuba tajaajilli markazni kun kennu markaza kanaatu na afeere duuba. Walgahii amataa ta hawaasaa qaban. Walgahii jaha na dura dabree ta torbaffaa tana nama biyya biroorraa itti yaamu qabna biyya teenyarraa jedhanii namni sun duuba waa nama jaballee miti ana ta'e duuba. Tuni dalaguma rabbiiti duuba. Dalaguma rabbiiti. Ani amma irra laafaa nama biyya tana jiruu ta'uu ni beekta isin hundinuudha. Barnootallee haa ta'u nama baadiyyaa dhiyoo sana asii ol ba'e waa hayaatallee hedduun beeku dalaguma rabbiiti duuba. Ilmiin guddoon asii fuudhee xayyaara yaabbadhus waan jirtu duuba. Haa ta'u. Duuba yaa jara keenya, mee namni haa anarratti gorfamu. Yoggaa yaaminni kun na bira ga'e ani waa Ameerikaa isin fedhu duuba. Ajaa'iba rabbiiti duuba. Nama waan feene waa barbaadanii isaa wallee. Duuba ni muddame duuba. Maaliif muddame ni beektanii? Akkuma reefu isiniin jee beekumsin asii fuudhee Ameerikaa geessu waan na keessa hin jirreef ni rifate duuba. Wanni sun guutamurra viizaan sun yoo dhabameen irra gammada duuba. Ta'uusarra dhabamuu isaatiin irra filatu. Li'annahu wanin mala guddaa kana tikeeta namarraa baasee biyya san deemu na keessa waan ifitti hin amanneef namni sinqii hin qabne hundi akka isin kaa'u isin kaasa wanni kun duuba. Namni hulaa da'waa gubbaa jiru, namni akka kiyyan maqaa ofii fuudhe hundi ammumarraa ka'ee qophii isa barbaachiftu akka godhu kiyyuma kanarraa karaatii fuudhuu barbaachisa. Bakka viizaa irraa fudhatan guyyaa duraa yoggan dhaqe niin dhabe. Guyyaa lamaan yoggan deebi'ee wajji haasofne amma atiin kun dhugaa. Ameerikaa yoo dhayte numa deebitaa naan jee namtichi. Wallaahi Ameerikumaa dhaquun fedhun jee. Fedhuu baattu duuba maal gaafattee naan jee. Aboo yaani na kanaan na rakkiseen dirqama kanaa isin gaafadhe malee ni isin ni yedhesi hin fedhu isin jee. Boruu asrii koo fudhadhu naan jedhu. Rabbi akka fedhu qaba. Juhdii ormi achii rakkachaa jiru san Rabbiin irraa qeebalee hammanuma isin wanni itti kijibes hin jirtu, wanni itti laffa'es hin jiru, wanni itti faradees hin jiru, hammuma kana isin kun. Yaa jara keenya, waa hedduu laaleetiin, waa hedduu jarrabeetiin, waa hedduu argetu. Darajaa duratti wanni naa gale, yaa ummata keenya, ni'maa islaamummaadhaa ta dhalannee irra guddanne ta qiimaa isii wallaalle. Ni'maa sanii dura naa gale. Ta illaa islaamummaa tana nuti hoggaa islaama jennee ummata tokko ka muslimaa jennee amantii tanarra jiraannu. Edaa wanni jaaraa jirru waa ibaadaa qofa osoo hin ta'in hadaara yoo silixaanee waan jedhan. Amantiin islaamaa amantii hadaara dammaqa silixaanee uf keessaa qabdu ta'uutu naa gale. Edaa hawaasa kana hogga jaaru amantiin teenya tuun hawaasni keenya kun jiruun inni irra ijaarame 80% amantii wajjin wal qabatti yoo jenne kijibaadhaa miti. Yoo fagaate aadaan isaatii fi wanni inni xarafaa dhaale 20% yoo geesse ni guddate. Jiruun teenya, jiruun fuudhaa, jiruun heerumaa, jiruun ollaa wajji jiraachuu, jiruun rahima jabeessuu, jiruun fira qabaachuu, jiruun zinarraa fagaachuu. Jiruun akhlaaqa Islaamaa naamusa adabaa fi naamusaa fi hayaa fi kabajaa qabaachuudha. Jiruun ribaa fi kijiba irraa fagaachuudha. Jiruun khamri irraa fagaachuudha. Edaanuu amantii qofa osoo hin tahin hadaaraa yoo'au silixaanee ta'uu isiitiin argitu. Aalamni kun guutuu wanni itti laffa'u, wanni cinqamuuf waan nama sakraansu fi nama sakraanallee biyyarraa wayyeessuudhatu. Duniyaan itti walii galte hashiishaa fi waan nama jirjiiru biyya firraa dhoorkuu kaafiraa fi muslimni itti walii galeetu. Nuti immoo amantiin teenya diiniin wajji nu qaraasiteetu. Hawaasa tokko ka aalii qabu, ka fira beeku, ka oollaa beeku, ka diin qabu ammas diin, ibaadaa, naamusa, hujii akka itti hojjatu ilmi namaa tokko mu'aamalaa waan jedhan fi amantiin tuni hadaaraa ta'uu isiiti ufirratti irraanfanne jiru. Hawaasa kun hunda hin qabne argee duuba. Darajaa waa namaa raabsinu jirra malee darajaa nama kajeellu hin jiru jechuutu naa gale duuba. Huccuun abbaan ufirra tuuffate hin bareedu jedhan guyyuu ja'atin oolaan. Har'a guyyaa keessaa beekatee jira. Huccuun abbaan ufirra tuuffate hin bareeddu jedhan duuba. Nuutuu amantii teenya laaffisee qiimaa isii illaanuun agarre nuti. Nu harkatti coolloyti malee wanni nuti harkaa qabnu waan diiniin nama kabaju, waan duniyaan nama kabaju, waan fuula Rabbiiti nama kabaju harkaa qabna jechuutu naa gale. Hadaraa wannin isiniin ji'u amantii teessan akka jabeessitan, ilmoo fi ilmoo teessanitti akka dabarsitaniin dhaamsa isinii godha. Ta biroo ammas wannin bakka kana jarrabe irraa warreen da'waa Islaamaa, amantii Islaamaa, imaamman Islaamaa, ulamaa'iin Islaamaa itti gaafatamni guddaan akka isaan irra jiruun arge duuba. Namni yogga nama laale quba tokko yoggaa nama deebifte afur sadii gama kan kee deebi'a jedha. An amma godha kana isiniin jiru quba tokko isinitti hin laale. Sadii gara min laale? Sadii gama kiyya deebi'e takka lama sadii na laalchisa. Anis keessaa lafne jechuun. Hogga waan namaa takka garte yoggaa akkaataa namaa tokko garte kan kee qaraata deebite. Ulamaa'iin keenya warri biyya tana jiru keessaa'uu warri hawaasni isaa aalamarra faca'e itti gaafatamni guddaan akka isa irra jiruun argetu. Duuba hawaasa san qonqoo barbaada ka biyyarraa faca'e san jiruu irra caaltu barbaanna je'ee ka faca'e san waan tokko wanni nuti gooneef hin jirtu duuba. Wanni takka dhaamsi tokko ka duubarra ergine hin jiru duuba. Niyyaan teenyaa fi niyyaan haadha abbaatii fi niyyaan hawaasatis wahuma baatitti nu ergee yoo fedhe haa cilaa'u jechuudha duuba. An hawaasa sanillee akkanumattin taa'ee itti hime duuba. Aboo wanni isin ergineef gaafa kaanis asiin kara Su'uudii fi Jabuutii gad faca'a. Gaafa kaanis maallaqa waan qabnu irraa baafnee Keeniyatti faca'a. Nuti wanni isin ergineef feetan cilaawa baatumatti waa nu ergaa jennee isin ergine jeen duuba. Tanattuma amanaa jala muraa jeen. Ammoo Rabbiin isin eewalee waa akka nuti halaakatti isin kennetti wallee Rabbi waa isin hin kennine. Wallee Rabbi isin eewaleet har'a mu'tamara Islaamaa kanarratti biyyuma qoonqoo barbaadaa jettee isin ariite sanirraa nama tokko wayi beeka jettanii halaakuu haa jabaatu. Biyyarraa harkisuun keessan Rabbi wallee isin eewaluuf deema jechuun nu barsiisa waan jiru hawaasanillee fuuldura taa'eetiin jeen. Jala muraadu abbaan ilmoo yoggaa asirraa erge feetu isaa ciloytu, feetu isaa kafartu, feetu isaa ukooytu baatumatti waa erguu qabdi jechuudha. Kana ala jira yoo jedhe ni kijiba wallaahi ni kijiba. Ufiifis fayyaddee haala fayyadduuf ergite. Diini fi jinni hin laalle. Duuba ulamaa'iin gaafii na dhihaatterraa waan adda addaa ta na rakkifterraa sa biyya teenya ulamaa'iin hin jiruuyi. Nuti halleettuu afaan Arabaa waan beeynu. Afaan Ingilizillee dirqii dalagaatu fidee itti nu naqe waan beeynu afaan Oromoo beeyna. Mee hawaas ulamaa'iin biyya teenya yoo ni jira kanaan nuun jettu taate risaaluma takka ta Rabbiin abdannu ta afaan nuti beeynuun nuu deebisan nu garsiisi naan jaatu. Niin dhabe duuba. Niin dhabe. Haa risaalaa mee kaasetuma tokko akka Rabbiin itti abdannu ka irraa barannu ka nu jala ergan tokkuma nu garsiisi naan jaan niin dhabe. Moo isinis duraan warruma keessaniif qoonqoo erguu jirtanii? Isintu waa ummata quba qabaami? Eega amma isin gama amantii deebitan, hawaasnillee isinuma deebi'a jeetiin ifirraa akkuma mala tokko gartee namni qabame. Mala namni qabamu tokko dhaweetuma harkaa baheetu. Ammoo dhugaan haa isaaniif deebisaa san kennuu malee ilaa ammatti wanni sun narraa fifneetu. Nama tokkon arge hajjii godhe Ameerikarraa. Yoggaa na arge sheeyni kun sheekha kaaseta ani hajjiin godhe waraabe je'ee kan kaasinni wahii fayyada takkaa je'ee hin beekutu. Numan lallabee numa waraabanii malee qiimaa hangana goos waan hin beeke waan qabu. Na ziyaare namtichi sun maal naan jedhe dhagaye Rabbi irraa si haa kafalu. Kaaseta keetiin hajjii godhina. Waan hajjiin taate waan beeku maallaqa argannee ni hajjina jennee lafa kaanee kaaseta hajjii tokko argate. Amma isin takkaa kaaseta hajjii kaa waraabee jiraanii beeytani. Allah tokko tokkoon keessan numa beeke. Isin hundi waan beeytan. Duuba namtichi sun naa fi warri kiyya jedhe. Yaa akhii duuba Rabbi irraa si haa kafalu jedhe. Akkan an dhaggeeffadhe irraa wanni takka tan faallan na qunnamte hin jiru jedhe. Anuu amma deebi'ee dhaggeeffachuu taa'amee ni ilaala. Waman jedhee hin beeku. Yaa abbaa duuba haajaan hawaasni sun hawaasa kanarraa qabu. Haajaan hawaasni sun ulamaa'ii biyya tanarraa qabuutu naa galee waan kanarraa. Amma kaasa kiyya faarsuun deemu bara. Waan hin qiimaa ittiin kennin jenneetuma nama fayyaduun oolu nama tokko lama nama biyya teenyaa ni hin beekan namni dhaggeeffatus waan jiru yoo lama keessaa ka hajjii godhuu fedhu jiraate dhaggeeffachuun ni mala je'eetuma waraabe duwwaan. Duuba namtichi sun san akka jiruu qabatee saniin hajjee galuun isaa anillee wahi na keessa kakaasee wahi na dhagayamsiise duuba. Haajaa hawaasni sun hawaaja kanarraa qabuutu naa gale akka shabaabatti, akka ulamaa'itti. Wanni hawaasni sun biyya san jiru hawaasa kanarraa eeggatu waan guddoodha. Waan gaafii Rabbi biratti illee jalaa bahuu hin dandeenyetu. Kanaafuu sagalee ta'uu danda'a, waan ijaan laalan ta'uu danda'a, gorsa katabbiidhaan ijoollota hedduu qabna nama qara'e. Nama amma akkaataa salaatatti fi soomanaa katabu hedduu as keessaa qabna. Nutis isin gargaara. Bakka takka takkatti amantiin isin ulfaate. Ammoo katabuus ni dandeessan. Ijoollonni keenya bakka kanarra wal dorgomee waan hawaasni keenya Rabbiin abbadu katabbiin qopheessuudhaaf ulamaa'iin har'arraa kaasee itti yaaduu qaba. Ani amaanaa fideen dabarse duuba. Ta biroo immoo jara keenya. Ummata Ameerikaa ka faranjii saniin irraa haasawa yoon jee isin hundinuu ni beektan kuni manaama. Bakka magaalaatis ni dhaqee, bakka namni bashannanaatti yaa'us ni dhaqee, bakka nan laalchifne illee ni dhaqee duuba. Bakka silaa protokoola sheekkotiitiif hin taane illee ni dhaqee duuba. Laaluuf jarrabuuf duuba. Bakka hawaasni ummata sanii itti wal ga'u hunda ni dhaqe. Duuba maal Rabbi na godhe? Laastika diddiimaa tokko akkana sosossoo'u. Rabbiin duuba akkanuma na godhe duuba. Waa taak amma asirraa wayiin hima yoo jeellee manaama kana kumarraa durumaan dabra duuba. Laastika tokko ka riimootiin akkana sosossoosan. Wallaahi namni waan akkasiin na fakkaata. Namni kun yoo laalte nama adii si fakkaata. Yoo laaltan amma isin ga Ameerikaa hogga jedhan xiqqoo malee ruku'a godhuuf yaataniimi. Akkasii bar. Bar innaa wanni sun isin biran kabajamu wallaahi hawaasni sun yoo laalte. Nama meeqaatu doolaara mee hin kijibnullee 10,000 baankii qaba yoo jenne Rabbuma tokkichaa fi abbaa dalagu saniin wal beeka duuba. Kana jarri hogga dhufe gaafatan duuba. Jiruun harkaa fi afaan jidduu. Lifaatiin hara galfiin hin jiru. Halagaa nama hedduun qunname hawaasa irraa. Dhalaa ta'uu danda'a, dhiirallee akka dhiiratti, barattoota akka barattootatti. Guyyaan hin borutu deemuuf taa'u Kamisa Yuunivarsiitii Minisoottaa ijoollee qaraatu wajjin hin oole muhaadaraa ture. Qaama hawaasaa hunda nama keenya niin qunname. Nama tokko Sheekh Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Rabbiin akkana Itoophiyaa rakkoo san keessaa nu baasee, Afrikaa rakkoo san irraa baanee, yaada masruufaa Rabbi lafa nurraa kaayee, akkanatti kunoo Ameerikaa keessa bashannanu jirra nama ji'u tokko na gadu. Mee isin isaa isin dhibbu. Namni gammade, namni itti tolte, hay maasha Allah mabsuuxi jira numan ji'u tokko na gadu. Faallaa kanaa wanni arge nama sheekha Ameerikaa waa akka jennee sheekha zallagaa fi gubbaa ta'e mee rabbumaa ji'i du'aa uumanuu godhi kajuun argitu. Abbuma fedhe yoo kanaa ala isiniin jedhi kijiban. Jaarsi tokko wajjin laaqana teenyee nyaanne bakka takkatti Boranaa dhufe jaarsi dullacha. Nyaata hammana nyaate hanga gartee dhiirti jabduun of keessaa hoggu takka fuutu. Afaan baaldii faa kajan hin jiru namni. Waan namni sun hoggu takka fuudhu nyaate duuba. Hanqa san nyaate dhiise duuba. Nyaata abbaa guddaa jee kalaas quufe jee. Allah yaa abbaa guddaa hanga nama bicha Ameerikaa dhufte jee. Nama dhiirti hoggu takka fuutu kanaa jecha yaa abbaa guddaa lama. Lakki yaa ilma kiyya waa saniimi wahuma na fidee jiraadha jee. Yaa abbaa waan namni liqimsaa takka fuudhu nyaate quufe duuba. Mee tana gad deemnee wajji ilaalla yoo Rabbi fedhe waa'ee manguddooti. Duba yaa jara keenya. Gizee hedduu hoggan dhufes aboo ummanni keenya akkam jiran, aboo amantiin akkami, namni akkam jira jedhanii nama hedduu akkanumatti ala kanan na gaafatan duuba. Yaa obboleessa wanni waan fassaran waan qabdu biyyi akkuma biyya teenyaati abbaan fedhe amantii numa naanneessaa ka fedhes firraa dhiisaa je'eetuma firraa bira dabre duuba. Mee waan Rabbiin na garsiise fi waan ufiitti dhaqqabe isinii hima haala hawaasni keenya irra jiru duuba. Hawaasni keenya akkan an laaletti bakka sadii waa'u afurii qoodaman duuba. Murni tokko Warra duniyaa jala badee saa'aa tirfii dalaguudhaan ufumaafuu hafuura ufi kutee saa'aa 24 yookaa'u saa'aa 18, saa'aa 16 galuma tana tabaatii galtuu wayyeessa je'ee qob tokkotti uf dhaabee duniyaa jala badee namas irraanfatee Rabbis irraanfate diinis irraanfate. Tokko murna kana. Kuni egaa irra hedduu yoo je'an ni mala kuntu. Irra hedduun akkana yoo je'an ni malaan jee duuba. Kun egaa waan nama rifachiisu. Murni kun ka rizqii barbaadutti maraate kun akka nam tokko tokko naa odeessutti. Isaanumaan naa hima nama wajjin ture hawaasaan naa hima. Manaamaa miti. Nama makiinaa keessa rafee sa'aa 2 maaliif li'annahu dalagaa tanarraa bahee ta biroo seenuu deema. Yeroon jidduu tana jirtu sa'aa 2 qofa. Sa'aa lamaan tana yoo sadeen tana gara gandaatiin deema yoo jedhe sa'aa takka achii deema takka as deema. Dachii adda fagoo nama akka asii ka'ee Haramayaa dalaguuti. Sa'aan tun asitti dhumti. Filmaanni isaa maali? Makiinuma isaa keessa ol seenee rafee sa'a lamaa sana asuma fixee lafaa ka'ee fuula haxaawwatee dalagaa biroo seena ammas. Akkanuma hojii namtichi kun akkam siin ja'a hogga baatiin dhuma geesse yaa sheekha jarri asiin nu kenneetuma asiin deeffate waa homaan garree ja'a. Yaa abbaa kiyya an anuma dhibde duuba amriin. Yaboo wanni amantiin keessa hin jirre waa barakaan qabdu. Kana gaa abbummaan fedhe. Yaboo yogga dalayne gudda fakkaata. Ammoo asumaan naqanii asiin nu harkaa deebisani waa homaan agarree jan hogga baatiin geessee ja'a. Nama tokko kan ganda kanaa deemeen naa hime ganda keenya kana sanuu ganduma kanaawuu. Yaa obboleessoo gaafa dura biyya jirru Ameerikaa saa'atti doolaara 12n dalagan jenne jee duuba. 12 kana maallaqa keenya sharafne jee. Achi teenyee 12 kana baatii dhooyne jee duuba. Oo Saboo aboo maallaqa baatii miti jenne jee duuba. Achi akka dhooyne dhufne jee duuba. Booga dhufne dubbiin dhufte sheekha rabbii si himna wanni murruqaamii malee hin jirtu. Laan mana kiyya bareedaa argate san keessaa deemeetiin goojjoo tana keessa kiraa galaa rabbi sitti agarsiisu naa jee. Yaa ijoollee teenya of hin hiraarsinaa yaa. Yaa abbaa kiyya qalbii if hin rarraasinaa. Yaaboo Ameerikaan dachuma samii jira gubbaa lafti lafuma. Lafti tun. Simintuma qabdi malee magaalaan keessi lafuma. Dachiin tun ammoo dachuma akka tanya ta citaa magarsitu ta muka qabu. Yaa aboo jannataa fi samiidhaa fi dachiidha duuba. Yoo jiruudhaaf bakkiti dhiiga itti buusanii nyaatanii biyyi sun duuba. Amma as nama shantu, nama jaha mana tokko taa'ee nyaata nyaatee, buna dhugee, lulluuqatee akkama biraa bara gadi bara. Yoo bakki itti lulluuqatan jiraate nuutu qaba duuba. An guyyuu isin himaatiin oola amma duras. Boqonnaa nu biyya sana dhuftee boqonnaa barbaadaa jeetu biyya hedduu isin himaa ture. Haala sanirraa akka kaanuuf duuba. Waanuma gabaabduun isiniin dhaamata. Yaa namni hawwiinsaa ammallee Ameerikaa taate. Dhalaa xiqqoo dhalattu haati amma achitti hin kennitee sossobdi teessee kana waa sitti hin kennu, Ameerikatti hin kenna jedha. Isiin ammoo Ameerikaa hin geessu, kenniumatti heerumte, yoo hargeysaa kanatti tokko ni haa godhatti duuba. Nama meeqa kaa ijoollee akkana goote, haadha meeqa? Yaa haadha gowwaa akkasii. Abbaa gowwaa ilmoo tana achittiin gurgura jee, waa heerumaa fi gurgura jee ta'a. Dardara babbareedaa kana kan wiliidhaan Ameerikaa deemee amata 10 booda dahaba baasa jiru hin gowwoominaa. Ani hankanuma isinidha. Namni waan beeyne biyya abbaa ta'ee dhabuus kuuliidha. Itti amanaa. Namni waa beeku biyya isaa jiraatus biyya namaa dhaqus qaali. Waa baradha. Bikka jirtanitti jiruu teessan uumuuf ijibbaata godhaa. Ani dardara keenya hanganuma isinidha. Gabaabsinee jiruun biyya sanii Rabbi agarsiise kuuliidha. Namni kana ala jira jennee kijibe. Kuuliidha. Kaampaanii tokko dalayda. Liiban daabboo ta'uu danda'a. Haaruun ta'uu danda'a. Kana kanaa miti. Maal jettanii, saayii ta'uu danda'a. Abaadir ta'uu danda'a. Hottorii ta'uu danda'a. Kuulii kuulii. Kana jala muraa duuba. Hin maminaa. Hin gowwaminaa, jala muraa. $50 hoggaa as ergan 400 sharafamuu kana. $100 yoggaa ergan 800 sharafamuu kana wayitti hin laalinaa. Kuni namuma 100 kenne, dhibbi dhibbuma, shantamni shantama. Shantamni isaaniif shantama, nuufis shantama. Dhibbi dhibbuma, dhibbuma nuufis duuba. Ati 100 namaa kennite, 50 kennite. Maaliif? Sharama kanatti lakkaawin. Dhagaa ciniinee dhiiga huurkee kennitan duuba. Samii firoomen siin duuba. Ati si taatee akkasii dalaydee kennitu duuba. Ani waa hin argeera. Ameerikatti yoggaa fe'anne jannatan seenaa, murni tokko murna kana jala badee taaka hajiruun dhoyte masgiida mul'achuu hin danda'u, yeroo boqonnaa qabu bakka shaayii jira duuba. Bakka bunaa fi shaayii. Achitti waan gubbarraa haasee duniyaa fixee, waan gaafa bahulee dhaabee haasawee achirraa gala duuba. Yeroo xiqqoo harkate duuba. Sabtii fi aladaa yeroo akkana boqonnaa jirtu achi dhaqanii haasawa dhukkee irraa kaasanii hulbat maratii fi dokkellee haasawanii, sa'a booda achi deebi'anii jimaa quxxii malaa kana jala ergitanii kana fudhatanii guyyaa tokko alanshanii, san booda maraatuma hidharraa hiikanii, nama haxxasarii jedhanii ni beeytanii, haxxasarii tana karaa makina irra guysan kana maal jedhanii maqaan isaa, feetu qalabat mangadis feetu, waan feete yaami, karaa makiinaa irra guysan nama seene. Namni karaa kana seene da'iinsa jiru hanga xarafachaan geessu karaa baatu hin qabu. Karaan kun takka dhiibbatee laffaa dhoytee karaa kana seennan wa'alaa millati rasuula xarafachi aanu yoo wate malee mazuuriyaan qabu karaa kun. Murni tokko murna amantii fi diinii fi duniyaas wajji qabee fiiguu laffa'uu jiru kana kaasii harkisee cina geesse sun. Murna kana kan inni hogga biyya san irraa bahu akka nama ibiddan nama dhisetti booyaa biraa deeme duuba. Qalbiin tiyya ilaa amma na fayyuu dide duuba. Ummanni kun dhala dhiira shabaaba dhalaatii fi kadhiira duniyaa tana osuma akkas hin reeban, amantiinis akkasuma gogoga. Guyyaa silaa boqonnaa qaban kakuun achi taa'ee dinnichaa fi bahulee haasa'u san masgiida quraana qaraashan isaan duuba. Sa'a takkitii qaban san. Kana islaama barsiisa. Sa'a makiinaa keessa ta'an tilifoona kanarratti waa dhaggeeffachaa deeman duuba. Muhaadaraa kennamu tilifoona kanarratti. Yaa ummata keenya, yaa shabaaba keenya, diinii fi duniyaa, namni duniyaa qofa beekuun gaarii. Doktoraa fi injineeraa fi profeesar haqul wallallee hin beeyne hin feenu har'a booda. Rabbii jaadiin keessa bara isin hin jenne, isin hin jenne basla. Niti tun ragaa baatani. Namni ragaa koo isin keessa jiru. Ammas wahuma sanii naa galte. Mas durri wanni irraa gaafatamuu teenyu yeroo tana nuti amma duuba. Waan biroo maal irratti dura balleessa jira? Takkittuma tanaan dhukkee nurraa kafuta. Wa an umrihi fiimaa afnaa, umrii isaa maaliif fiixe jechuma har'a gaafatamu. Yeroo bal'oo qabnu. Namni guddaan, naggaadeen, shabaabni tokko ittiin fayyadame, nuti ittiin fayyadame. Maquma goggodhu jira malee wanta kan fayyadan. Kan madrasaa qabe qaraayis takkittuma san fardii godhe. Kan masgiida salaachis takkittuma san fardii godhe. Mu'azzinis takkittuma san fardii godhe. Hadarsii takka halkanii qaraayisus takkittu sanii itti fardii, akka nama waan jirtu dalaguu itti fakkaata. Homa takka dalagutti hin jiru. Zeeroo jechuu beekaa. Wanni durarraa gaafatamuu teenyu yeruma teenya tana duuba. Tanumaan naa galee. Yaa ummata keenya. Yaa ummata keenya, yeroo bal'oo tana bilaashiitti osoo itti hin fayyadamne akka nu biran dabarre, keessaa'uu shabaabni barnoota amantii teessanii martifadhaa duuba. Biyya san yoggaan dura seenu biyyallee hin beeku, karaa irratti waan Rabbi na sattaree namni xayyaara wajji yaabbannu fiifuu warra haasa'uu miti keenya kanatti. Yoo fira tayanillee waliin hin haasawan. Ganda kaan ni beeytanii ganda ajiisan. Yoo kitaaba taatan kitaaba dubbisa, yoo dadhabe ofirraa rafa duuba. Silaa namni ka waliin haasawu ta'e an guyyaa san dallagaatiin dabbaate duuba. Waan namuu waliin oodee yaa'u anis xayyaara irratti oodeetuman deeme duuba. Laakiin waa hedduu dabarse duuba. Waan nama ajaa'ibsiisu namni yoggaa biyya hin beeyne irra deemu, yoggaa bakka takka bu'e haalli isa mudatu. Waa beekuun wanni gaarii yeroo hundaa'u. Bakkuma tamtu na laalchisa, xayyaarri kiyya bakka kamirraa argama jechuumti transit Amsterdam transit goonee Hoolaatti kana achirraa Minneapolis akkana transitiin kiyya. Yoggaa Amsterdam kana gad bu'e mee bakki tiyya eeysa jechuun akka nama su'aala nakiirii munkar wal nayni hanganumatti duuba. Sanumaatiin ani akkan kutee kutee isin akka kiyya akkan taane namni hundi waa barachuu qaba. Dura katabbuma tana bakki kiyya kun kana jechuutti keessa kiyyarra ka jiruu fi ati hallattu walaqad walaqad jee Rabbi na baase. Namni biroo immoo akka zaallagaa fi isinitti hin baane namni hundi qophaa'aa ta'uu barbaachisa. Waan beekuu barbaachisu tokko beekuu qaba. Waan barachuu barbaachisu tokko barachuu qaba. Kanarra namni tokko muhaadaraa dhaqnee yoggaa guyyaa duraa goone garii nama maal jechaa jira? Sa sheekha maaltu Afrikaa dhufee muhaadaraa isin godhaa laffa'anii yaamanii kajuus ni jira duuba. Nama Afrikaa kana baxat godhee duuba. Ka ufiifuu numa darreedha ka akkana yaaduu jira duuba. Ka ufiifuu bara waajabaa beekni duuba keenyuma kanaa beektan innoo. Duuba yoggaa muhaadaraa goone sheetichi tokko taa'ee laalee maal jee ragaa dubbii waa beekuun gaarii jiru kanaaf hin deema. Yeroo dhiyoo tana koorsii irraa hin dhufee jee koorsiin nuti irra turre irraa gadiin nama wajji koorsii fudhannee nama digirii qabu jee doktora. Irraa xiqqaan ka digirii qabu jee duuba. Waa'ee guddisa ilmaan irratti koorsiin teenya turtee jee. Laakiin sheeyni kun kabaa Itoophiyaa dhufe kun amma hoggan dhageeffadhu. Waan doktora sanii achi koorsii kennan isin karaayisuu jira jee. Wanni an hawwe jee. Osoo namtichi kun afaan Ingiliz beeke. Sheekicha keessa kun silaa Ingilizanyaa beeke. Gara san bira geessee jara san akka gorsu godha jee qaallicha kana duuba. Waa beekuu dhabuun akka nama gootus hiyyuma kanarra kanaaf. Murni tokko akkasitti diinsa goggogee, ummata waa barsiisuu goggogee, ijoollee quraana haffaziisee, ijoollee 20 ta dhiyaatu jira markatu toofiqa ta quraana haffaz. Biyyuma ibidda san ka'e. Juhdii ummata kanaatiin shabaaba kuun high school qaru, kuun jaami'aa Minnesota qaru, shabaabni kun marxifatee yeroo isaa lubbuu isaa hidhee ijoollee quraana haffaztee jira, ta fixxee qaraasiftuu jira. Guyyuu anagaa fi sabtii muhaadaraan yogguu takka akka telefoonaa jira, yogguu takka Paltalk kanarratti muhaadaraa jira. Namni nu malee hawaasni amantiis barachaa hojii dalagaa jira. Murna kana yoggaan laale kana ha biyyan silaa rifachaa seene san booyaa irraa na baase hawaasa kana duuba. Umritti waan mataa kiyya keessaa nan banne jedhu sun rakkatame duuba. Duuba yoomii malee ani hanumaan jara san wajji ta'uun arga duuba. Yoomii malee yoo masluufummaan tun akkanumaan itti fuftu, yoo namni kanuma kan rafu taate, yoo dhadhawanillee kan kaafne taate, ani yoomii malee waan beeku duuba yoo ajalli Rabbii dhufuu baate. Tokko hawaasa murna kana ha amantiitii goggoyfatee amantii san lafa'u. Tokko immoo ka biroo warra duruu masmara sarara gallakkisuu dhiyaate. Wanni inni naggadu haraam seente. Riba dalaguu seene. Dhala fuudhuu seene. Dhala dalaguu seene. Khamrii naggaduu seene. Duniyaa dollar wayii moot ka jedhu. Tokko murna kanatu. Shakkiin godhinaa. Asitti ilma haajiti, ilma sheekaati, ilma shariifaati biyya teenyatti duuba. Khamrii naggaduu seenan duuba. Laala. Muslimni waggaa darajaa tana gahe waan biroo waan eegan ni jira. Tokko murna kana duruu maallaqumti haa nu seenu, bakka fedhe nuti maallaqa jecha biyyaa baane, karaa fedheen haa seenu, maallaqumti haa nu seenu jee warra ribaas dalagu seene, warra khamriis naggatu seene. Tokko murna kana duuba. Kuni waan hedduu hiikaa godhan ni qaba. Waan bal'isan ni qaba. Hawaasni keenya darajaa khamrii gurguruu geenyaan waan haasoftu ni jira. Bar waan uummanni keenya irra nu guddise irraa takka tana barjii wani jibbuu irra guddanne takka khamriin jirtu bara. Tokko murni duruu kana eegalee kararraa fottoqu jira. Ummata kana jala koo nama hedduu jira, warri kun warra hedduu of jalaa qabu. Mee akka ajaa'ibatti. Tokko isaanuma kanarraa nama duruu amantiin itti ulfaattee aadaan hawaasaa tachi jirtu sun dhiibbaa irra gootee hawaasni kun afaaniin maqaas hin dha'u. Nama amantii nama dhoorkutu Ameerikaa keessa jira yoo jedhan hanga dhufii jarrabe tuni kijibatu. Wanni dhiibbaa sirra godhu aada jireenya hawaasaatiin. Hawaasni laadiini amantiin hin jiru. Isteeta garii kan namni keenya shammoo afurfaa malee keessa hin jirree jiran. Mee namtichi kun hoggaa hawaasa san walakkaa bu'e akkam ta'a? Haaluma jiruu dhiibbaa sirra godhu. Salaata kana isteeta tokko keessaa namni 10 malee kan salaanne yoo jiraate misaaliif. Biyya takka keessaa dhiibbaan sirratti hin godhamu. Kana warri amma dura biyya san dhaqe kan baatii soomanaa yeroo hin beekne, kan salaata yeroo hin beekne warra san keessa bade duuba. Bar murna tokkoo kute kan maqaa isaan dhawin kan baatiin soomanaa seente moo seenne hin beekne kan dur dabu. Galaana guddaa keenya ka Keeniyaa kana dura bara dheeraa amma 30 40 kan lakkaawwate kan baatiin soomanaa seente moo seenne hin beekne dabree bara. Duuba dhiibban hawaasaa tun nama dadhabsiiftee gariin namaa amantii duruu fashalee maal jechuu eegale an waaqeeffataa jechuu kan eegalee jira duuba. Aboo maan salaanne an lafee waaqeeffataa yaa. Wallaahi kin jeen nama tokko tokko ni kijiban jeen duuba. Duruu kafruu isaatiin jeen. Ni kafree jedhanii tana maqaan itti ulfaateti, ni kafree tana maqaan itti ulfaateti awwaaqeffata jeen jeen. Mee alaa isaa argu dhufee awwaaqeffatu jeen alaa laalamee. Mee akka itti waaqeffatu isaa. Tokko murni duruu akkana jechuu eegale. Murni tokko maal jedhaniin bozonee kan jennu ni jira asis. Bozonee moo iyyalloo jedhaniin isaa. Iyyalloo haa ta'uu eegalee jira duuba. Jara kan jara hedduu jira. Iyyalloon kun ummata gurraacha Ameerikaa tokko jedha, gurraacha Rabbiin dachii garaan galche. Akkuma horii qoonqoo nyaatu taa'ee. Sabee gisee garii hal'oo gurraachi jira jibbita uga hawaasa sallaate duuba. Biyya namni biroo itti dalagachee ittiin guddadhee yaa'u tana keessatti isaan waan inni argerraa muuziqaa yaa dhiichisa muuziqaa kana, subhaanallah, kana Rabbi numa kenneetu. Makiinaan karaa deemu yoo tirikni wal bira si dhaabe, yaa Rabbi tirikuma kana nuu banii jetta duuba, sawtii muuziqaa namticha as dhaabbatu kana gurraacha kana duuba. Marii gad lakkisee wajjin dhiichisa duuba. Ka makiinaan qabne ka miilan deemu gurra kaatee deema. Kiisha kaatee gurra kaatee. Ijoolleen takka takka takkaan gurra kaatu sun achii dhageessite. Mudhii tana hidhachuu dadhabanii kofoo tana ufuma ol kaayanii waraansillee fiixarra qabanii itti gadhiisan, kofoon as jirti gad deemtee bakka jilbaa tana. Miila akka nama qularraa muranii. Ani gaaf tokko biyya teenya tanatti ijoollee mudhiin hidhanne ta kofoon huddurraan gad deemtu argeetii, wanni kun eessumaa dhufe jina dhibe duuba. Egaa gurraacha Ameerikaa san jalatti jedhu. Nama mudhii hidhachuu dadhabee waan himanne jira biyya teenya, beera dhabe yoo ta'e malee namni mudhii hidhachuu dadhabee ni qabna dhufe. Ijoollee amma mudhii hidhachuu dadhabdee kofoon huddurraa gadi ol harkisan. Yoo bakka kana qabanii akkana siin olu. Bakka akkana ni qabuu sodaatu. Ati bara machi qabatee deemuu ni qaanfattaa huban. Achi qabanii deemanii. Ijoolleen akkana eegalte sun jirti, guftaa hidhata jarri sun, guftaa gurraatti akka nama maarrabiitti hidhutti asii walii hidhan duuba. Jaarsi tokko maal naan jedhe, yaa sheekha, duuba gaa darajaa tana geenye, kunoo amma ijoolleen teenya guftaa hidhachuu eegaltee jedhe duuba. Ijoolleen teenya guftaa hidhachuu eegaltee. Tokko murna gamana deemuu eegalee ammatu. Iyyaallu mee amma bakka itti iyyaallu manii silaa bakkuma kookotti barbaadanii namni gadii wama gadii barbaada haa darajaa tana eegales ni jira jedhe. Uummanni keenya sadarkaa tanarra jiratu. Nama biroo hin gaafatinaa asii ala. Namni tiitanarra ida'u yoo jiraate haa ida'u. Tun sirrii mi kajuu yoo jiraate immoo anatti yaamame. Waraabessi kiyya jala xiqqeenyani yuusuu bare bariisaa natti himanii jedhan duuba. Wannummaan nuti dhaloo dhaannee naanneessaa jirru namaa fi xabi'aa namaati duuba. Waan hin argerraa ijoolleen biyya tanatti horamtu. Laa waan nama rifachiisu yaa uummata keenya. Ijoolleen nama biyya Ameerikaatti horamtu. Uummanni keenya muslimni horaa jiru fuuldurri siidhaa nama sodaachisa duuba. Akka amantiiti duuba. Akka amantiitti amma keenya isin himaa jira. Akka jiruutti namoonni ni jiraata. Jaldeessi ni jiraata. Namnis ni jiraata. Hanga Rabbi si jiraachise ni jiraata. Jiruun waan lakkaa'uun hin qabu. Jiruun diin hin qabne waan lakkaa'uun hin qabu. Mustaqballi yoo fuuldurri ijoollee teenya takkii horamaa jirtu nama sodaachisa. Abbaan maraataa ati garte kana ka duniyaan xamadan. Haati maraatuudha duniyaan xamadamte. Nama waan itti waan qabatee maraataadha duuba. Yoo fedhan isaan lamaan kun karaatti wal bira dabruun ni mala. Yogga innis dalagarraa seenu isiin bahuun ni mala duuba. Yoo waliin dhufanii nan gaafatinaa kan nan naqu suura namaati. Karaa wal bira dabruun ni mala. Mucaan kun hadiyyoo tana jira. Irkoo takka hin qabu bakka barnootaa malee. Warrichitti qophaa'ee barsiisu immoo warra bofa qaluu beeku ture. Warra bofarraa kal'oo baasuu beeku. Bofni kal'oo irraa baasuu bara. Warra santu achi qaadi. Warra haada biyyee fo'uu beeku. Santuchi ijoollee qaraa jira. Ijoolleen amma warri biyya sana dhalate ka umriin isaa amata 10 afaan an amma dubbatu kana 130 beekan duuba. Nagaa fayyaa si dubbisuu beeku fayyaa akka laal waan takka ta'a ani akkuma jee himullee beeku 30 beekan. Nama afaan aadaa ofii afaan uummata fi 30 wallaale amantii ni beeka jettee waan kajeeltu ni jira. Haala kana obboleeyyan kiyya wajjis taa'eetiin haasawe, hamachuudhaa miti, dhugaa jirtu fuula isaanii dura taa'eetiin itti hime. Balaa maaltu isin qabate hin jee? Maaltu diin isin jirjirse? Maaltu amantii isin jirjirse? Maaltu afaan saba keessanillee isin jirjirse? Amma waliin isinii katabsiisa. Namni amata 10 booda Ameerikaa dhaqu. Yoo ijoolleen amata 10 booda Ameerikaa dhuftu afaan Ingiliz malee hin beektu. Turjumaana qopheessaa eegaa asitti hogga firri keessan dhufuu ka'e. Yoo ofii wallaaltaniis. Turjumaana qopheessanii eeguu qabdan. Ha mucaan kun akkana ja'a isiniin jiru duuba. Hawaan isin jettanii itti isinii himu. Hawaasa san taa'itiin dubbise ummata keenya. Anaarraa halletuu Rabbi na karajee dhufe afaanuma keenyaa hin haasawe. Afaan tokkicha kana malee isin beeku ani. Haa ta'u immoo namni arra booda ama 10 booda dhufu afaan kamiin ijoollee sana dubbisuu deema hangoo kanaa himaan jee. Garayyutuu fashaltanii jee. Akkas uummata tokkottis, akka uummata tokko amantii qabuttis, akka uummata tokko afaan qabuttis fashaltanii. Waan hin argirraa ijoolleen kana gaa haa obboleeyyan kiyya warra reefu ansii himuuf na hirriiba dhoorke duuba. Warra diinsan warra amantiin rakkachaa jiru san kan hirriiba dhoorke kana dhalaa fi dhiira jidduu. Takkaa naman argirraa nama anaa du'aa inaa ji'uun agarre, yaa sheeka ilmaan kana Rabbi naa kana jedha.